Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii biiroo komishinii mirga namoomaa kan damee biyyoota bahaa fi kibba Afrikaa Itoophiyaatti banuu fi biiroon komishinii kanaa biyyoota bahaa fi kibba Afrikaa 17 jalatti hammatee kan hoogganu taha. Komishinarri komishinii mirga namoomaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii Ziyaad Raad Al-Huseen dhimma kanarratti ministeera dhimma alaa Dr. Warqinaa Gabayyoo waliin mari'ataniiru. Itoophiyaanis imalarra jirtu kan jajan komishinarichi ministeerri muummee haaraa akka agarsiiftuutti eeraniiru. Dabarsi taayitaa karaa nagaatiin ta'uun Itoophiyaatti dimokiraasii barbaadamu fiduuf kallattiidhas jedhan komishinichi. Dhaabbata biyyoota gamtoomanitti komishinarri komishinii mirga namoomaa Ziyaad Raad Al-Huseen Itoophiyaatti qabiinsi mirga namoomaa fi ijaarsi dimokiraasii akka cimu qabu gaafataniiru. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Warqinaa Gabayyoos dhimmoota Itoophiyaa irratti waliin hojjechuu akka danda'anii fi komishinichi Itoophiyaatti biiroo isaanii akka banataniif waliigaltee mallatteessu isaanii himan. Tasgabbii dhufaa jiru abdii ummanni horachuu jalqabee jajjabeessaa ta'uu kaasaniiru. Ministeerri dhimma alaa Dr. Warqinaa Gabayyoonis daawwiin hojii komishinichaa hariiroo dhaabbanni isaanii Itoophiyaa waliin qabu kan cimsuu fi fedhii jiru agarsiiftudha jedhaniiru. Tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase.